Ush. Biki hundi na gugurraachomee jira osoo na ciniinuu jechuun soo anaatu miidhame wallaahi laazim kun ammallee itti baratee na ciniine osoo irraan baree baay'isawii irraan baree na ciniine. Qoy isinitti deebi'a kutaa. Maali deessee dhuftanii gaafa xiyyaaqee. Maraafuu baga gammaddanii aduwwiin teessan illee baga afaan qaqqabattee warri gammaddan ammoo baga gammaddanii jiruun teessan tan waliin. Wayyaa akka nagaa jirtu akkam jirra fayyaa keeti qaaqan guddisiin daddafiiti nagaa fadhu waan nagaa fadhu amma wanti dhufnee fi seenaa kee hubatu eelo siinootiraakii san rabbii jedhaati wayim dammoo galabadhaa wanna godhaa waa wayi godhaa maal jedhaatu sulli keessaa leenti gochuu dandeessa godheera seenaa kee waan xiqqoo akka nuti hin namicha jazbaa rabbii jedhi jedhistee irratti bilbiliin kun maraatee jira moo maal jaatta seenaa kee nagaa kee xiqqoo mee muraasa irratti akkamitti darajaa nageessuu dandeesse mee akkamitti geettee nutti hin gallu intarbii irra jira haadhatti jazbaa natti hin bilbiliin maa inni tuni haadha manaa diyyaa bakka natti hin bilbiliin nagaa mee muraasa mee nutti muraasa siima qomee maa silkii saaleen hin gootu abbo singachuuju annam waliin qaaqaarame si wanti si gachuun jiru beem yoo kana gaafattu suuta itti na gaafattam video man kamera kas godha bakka mucaan irratti se dala arargee uggii hojjechiisan sa'aa dura kaa'u qaba ibsa. Eshi. Kana dubbilee bakka sa'aatii gidaaraa bitachuu qaba. Sa'aatii gidaaraa bitatee uggii isiin sa'aan tiyya geesse jette utaaluu qaba. Yoo gile sa'aatii gayuu geetu inni miira keessa jiraatee waa akkam godha. Amantii keessa hin jiru gartee haadha tiimiitu asaanaa fi tajarri keenya hun qabee keessaa lukkisaa irra guddaan. Saniifuu soddaan keenya sa'aa bitachuu qabaan dirqama si galee. Nama tokko uggii gurguran amalaa fi waa hunda.